Ooltanii bultanii akkam jirtu? Chaanalii kana afaaraa taanaan egaan Dooktara Birraa Olaaniidha. Gargaaraa Piroofeesaraa Ispeeshaalistii Wallaansa Dhibee Ijoollee fi Daa'immanii akkasumas barreessaa kitaaba bu'uura fayyaa daa'immaniiti. Chaanalii kana sabskiraayib gochuun maatii ta'aatii waan hedduu irraa baradhaan jedha akkasumas kanneen gaaffii qabdan koomentii jala naa ka'a. Har'a kan ilaallu waa'ee toonsilii funyaanii. Toonsilii funyaanii jedhamee kan beekamu yookaan naazaal poolip kan jedhamu Amaariffaan yaafincaatti toonsilii ishee jedhamtu sana waa'ee ishee maadhaa? Maaltu kanaaf nama saaxilaa yookaan fidaa? Akkasumas furmaanni maali kan jedhu mallattoo isaallee dabalatee waliin ilaalla jechuudha. Asumaan sabskiraayib gochuun jalqabuun dagatinaa gara barnoota keenyaatti seena. Toonsiliin funyaanii dhiita funyaanii fi saayinasii yookaan qaama funyaan duubatti argamu keessatti kan ba'u ta'ee kan dhukkubbii hin qabnee fi kaansarii kan hin taanedha. Painless and benign yookaan non cancerous growth jedhama. Dhukkubbii hin qabu ofiisaatii akkasumas guddinni sun yookaan dhiiti sun kaansarii miti. Yeroo hedduu funyaan lamaan keessatti ba'uu baay'ata yookaan funyaan lamaan keessatti ba'a. Haa ta'u malee funyaan tokko keessa qofattis ba'uu danda'a. Wanti kun egaa wanta namoota hedduu irratti mul'atudha. Qorannoon tokko akka agarsiisutti namoota 10 keessaa namoonni 4 toonsilii funyaanii qabu jedhama. Haa ta'u malee kun garaagarummaa qaba. Saayiziin isaa garaagarummaa qaba waan ta'eef tokko tokko biratti mallattoon agarsiisu tokko tokko biratti mallattoon agarsiisa. Akka waliigalaatti garuu namoota 10 keessa namoonni 4 toonsilii funyaanii qabu. Haa ta'u malee immoo dubartoota caalaa harka 2 dhiirota irratti mul'ata. Harka 2 dubartoota caalaa dhiirota irratti mul'ata. So dhiirotatti moor wanta kana qabachuudha. Akkasumas baay'inaan kan inni dabalaa deemu yeroo umuriin dabalaa deemudha. Keessumaa waggaa 30 booda yeroo umuriin dabalaa deemu mul'achaa deema. Toonsiliin funyaanii kunneen rakkoo isaan uuman darbee darbee dheekkamuu fi guddachuun irriteet ta'anii swollen ta'anii dheekkamanii fi guddatanii qilleensa fudhachuuf baasuu irratti rakkoo uumu nama rakkisu jechuudha. So kan isaan rakkoo uuman dhukkubbiin qabaatan ofii isaanii kaansaris miti haa ta'u malee akka qilleensi seenee hin baane ittisu yeroo dhiitanii guddatan. Gara mallattoo deemne immoo toonsiliin funyaanii akkuma nama jedhe namoota hedduu irratti mallattoo qabaachuu dhiisuu danda'a. Mallattoo hin qabu. Kanaaf hidhatu namoonni hedduu funyaan keessa qabanii kan isaan irratti hin baramne. Haa ta'u malee yeroo guddataa deemu kan yeroo guddatu namoota keessatti guddate keessatti tokko funyaan cufaa naazaal konjesnii fi raayinooriyaa fide callisee funyaan cufee furreessa jechuudha. Akkasumas mataa dhukkubbii, foolii fuudhuu fi waa dhandhamuu irratti illee effektii qaba. Lose of taste and smell. Waa foolii fuudhuu dadhabuu, waa dhandhamuu dadhabu arrabaan. Darbee darbee funuuna akkasumas postnasal drip seenu. Laagaa keessatti qoonqoo kana keessatti akkiitaan nama baay'achuu amma akkiitaan furdaan baay'achuun nama tufsiisuu adda kanarraati akki ba'aa wayii pireejarii wayii namatti dhaga'amu yeroo rafan baay'ee kurruufuu snooring baay'ee kurruufuu akkasumas amma funyaan keenya keessi saayinasiin infekshinii godhachuu kurruufuu keessa darbuudhaan immoo qilleensa fudhachuu dadhabuudhaan hirribaa ka'uu sleep apnea seenu yeroo snooringiin yookaan kurruufuun hanga sadarkaa qilleensa fudhachuu baasuu dadhabuu ga'ee qilleensa fudhachuu dadhabanii na'anii yeroo hirribaa ka'an jira jechuudha. Namoota asmii qaban irratti immoo amma asmiitti kaasuu akkuma waliigalaatti qilleensa fudhachuu baasuu rakkachuu fida jechuudha. Yeroo hedduu wanti kana fidu ni beekama haa ta'u malee namoonni wanta kana fiduuf riskii qaban hunduu hin godhatan. Maaliif namoonni tokko tokko akka godhatanii fi tokko tokko immoo osoo riskii qabanii kan hin godhanne dhibbaa dhibbatti hin beekamu. Akka waliigalaatti immoo kan carraa kana dhibee kana godhachuuf saaxilaman ta'an namoota dhibee asmii qaban, namoota saayinasii yookaan allerjii raayinaayitis jedhamtu allerjii yeroo waa foolii wayii yookaan waan ta'e gara funyaatti dhufee namatti uffachiisu dhibee akkasii kan qaban dhibee akka allerjii funyaanii yookaan saayinasii isheennu dhibee asmii infekshinii saayinasii keessaa akkasumas qorichoota tokko tokko hypersensitivity kanneen qaban yeroo qorichoota tokko tokko liqimsan qaamni isaanii kan dheekkamu akkasumas maatii keessaa namni ta'e yoo qabaate amala qacceedhaan yookaan sanyiin deemuu fa'aa qabachuu. So akka waliigalaatti
kan kanaaf nama saaxilu kiroonik saayinasaayitis jedhama. Saayinasiin keenya yeroo dheeraaf dheekkamee turu kan hin dheekkamu yookaan infekshiniidha yookaan allerjiidha yookaan asmiidha. Sababa adda addaaf yeroo dheeraa saayinasiin keenya yoo dheekkamee ture yookaan kiroonik saayinasaayitis yoo qabaanne carraa kana godhachuu baay'ee ol kaa'u. Kiroonik saayinasaayitis yookaan dheekkamuu yookaan madaa'uu saayinasii yeroo dheeraa kan jennu saayinasiin ji'a 3 fi isaa oliif yoo madooftee dheekkamte turtedha. Kun sababa saayinasii yookaan allerjii ta'uu danda'a, sababa infekshinii funyaan kana keessaa ta'uu danda'a, sababa asmiis ta'uu danda'a. Wanti kun egaa rakkoon inni fidu yeroo saayiziin isaa dabalee akka qilleensi hin seenneef hin baane cufuudha. Yeroo kana kurruufuun darbanii qilleensa fudhachuu fi baasuu dadhabanii irribaa ka'amu sleep apnea jedhamu akkasumas yeroo keessa funyaan tuttuqan funuunuu kana malees immoo laagaa keessatti qoonqoo keessatti akkiita namatti baay'isuu amma infekshinii funyaan kana keessaa saayinasii godhachuu kan kana fakkaatu fida jenneerra. Darbee immoo infekshiniin achi keessatti amma yeroo dhufaa deemu ongoing sinus infection kan jennu kun toonsilii funyaanii waliin lafee adda keenyarra jiru kana madeessuu danda'a. Infekshinii fiduu danda'a. Bone infection yookaan osteomyelitis adda lafee keenya kanarraa akkasumas malaallee kuusuu danda'a funyaan keenya keessa. Malaa kuusee funyaan keenya keessaa fooliin hin taane akka dhufu yookaan yeroo furrii baafan malaan akka dhufu fa'aa gochuu danda'a. Abscess or pocket infection kun immoo gara jaafaatti infekshiniin naannoo sanatti uumame gara jaafaatti gara sammuutti dhaqee infekshinii ijaa infekshinii sammuu yookaan meningitis fiduu danda'a jechuudha. Kun egaa namoota muraasa biratti. Kanaa achi garuu namoota hedduu biratti mallattoo hin qabu. Namoota muraasatti immoo funyaan cufee qilleensa baasuuf gashuu qofa dhorka. Isheen amma jenne infekshinii lafee addaa naannoo keessa faca'ee malaa uumee infekshinii gara ijaa dhufuu gara sammuu dhaquu kun darbee namoota muraasa qofa biratti mul'ata. Hedduun namoota toonsilii funyaanii qabanii mallattoo hin qabu. Gara furmaataa yoo dhufne akkuma nama jedhee namoonni hedduun mallattoo hin qabanii soo tiriitmentiin hin barbaachisu jechuudha. Namoonni mallattoo qaban immoo yaalli isaa akkaataa cimina isaatti. Baay'ee cimaa miti taanaan darbee yeroo utaalloon dhufu qofa hiitee qilleensa baasaniif galchuu qofa isaan dhorka taanaan yeroo utaalloon dhufu yeroo infekshinii godhatan jechuudha. Yookaan yeroo allerjii qaban yeroo saayinasiin isaanii fatti ka'u qofa cufa taanaan qorichi jira. Dawaadhaan ni yaalama jechuudha. Dawaa qilleensa akka qilleensaatti funyaan kana keessaa asii ol afuufamu naazal ispireey kan jennu steroid naazal ispireey qorichi liqimsaallee kan kana hir'isan jiru. Akkasumas achi keessa kan marfee waraaname kan kana hir'isu jira. Yeroo infekshinii godhatu immoo dabalata qorichoota tokko antibiyootikii fa'aa barbaaduu danda'a. Yoo didee immoo qorichaanis didee amma isaan rakkisee baay'ee qilleensa fudhachuu baasuu irratti rakkoo uume sarjariidhaan baasuu yookaan muranii baasuu. Haa ta'u malee kan beekuu qabnu erga muramee ba'ellee deebi'ee biqiluu danda'a. Even with surgical removal nasal polyps may grow back over time. Deebi'ee biqiluu danda'a jechuudha. Osoo amma danda'ametti jalqaba qorichaa yaalama. Yoo sanaan dide garuu gara muranii baasuu barbaachisa jechuudha. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa turtii gaarii.